Soba dirree taa'u akka mootummaan harka keessaa qabu, shiftaatu ummata fixaa jiraa jettanii viidiyoo irratti illee waraabinaa. Ijoolleen teenya warri viidiyoo waraabaa jirtanii, warri post godhaa jirtanii, akka Murti Guutoo, akka Mu'aaz Mahammad, akka Salaaddiin Abdii shiftaa jettanii haasa'inaa. Gizee haasoitan mootummaa harka keessaa qabaa jaa dirree baa, hawaasa keessanii dhaabbadhaa. Wal sossobuun hin ta'u. Baankii Daldala Itoophiyaa tanarra gala. Saamichi birrii miiliyoonaa ka fuudhamu kallattiin Baankii Daldala Itoophiyaa tanarra gala. Shiftaan gaaraa san Baankii Daldala Itoophiyaa tanarratti akkamiin maallaqa galfachuu danda'a? Dirree bahaniituma kijiba dirree taa'u kan akkana harka jala dhiibanii shiftaa gaaraatii karatti uummata qabeettanii viidiyoo irratti kijiba waraabinaa. Maallaqni uummata irraa saamamu guutuun Baankii Daldala Itoophiyaa tana galaa jira. Uummanni dirree ba'ee Baankii Daldala Itoophiyaa kana namatti ergata. Hawaasa keenya wanni murroo godhaa jiru caasaa mootummaatiin gajjaaramee ja'amee beekamuu danda'u qaba bakka. Mootummaan yoo namni tokko filmaata hin filadhu jedhu qabamee hidhamee, mootummaan nama kana dhagahee ganda ganda keessa deemee nama kana qabee hidhaa jiru, akkamiin lubbuu namaa tana dhaga'utti hin jirre? Maa wal sossobdan? Lubbuu namaa tadhumaa jirtan mootummaan hin dhageenye. Nama duula na filadhaa kanarra kilaafa kaasu hunda bakka inni kilaafa kaasee dhagayaniiti qabanii halkan mana hidhaa guuru jiran. Amma kaardii filannoo irraa guuraa mana hidhaa guuraa jiran. Kana gubbaan gizee gaddachaatanii mootummaan waan kanan agaru, mootummaan waan kana quban qabu, muudii akkanaa kana wal sossobinaa. Yoonii fi mootummaan waan kana harka keessaa qabaachuu baate, akkamiin karaa kamiini Baankii Daldala Itoophiyaatiin hawaasni keenya saamamaa jira? Akka isin laaltanii agartanitti abbaa fedhe katti ergan Baankii Daldala Itoophiyaatti itti ergama. Kun saamicha dirree bee. Mootummaan dantaa uummatarraa hin qabu. Na filadhaa filmaataaf baajata ramadee uummata lafarraa daaraa godhuu deemuu malee namni waan kanarraa garagalee uummata kana dubbachaa jiru hin jiru. Lubbuun ijoollee dila isin agartanii kun guyyaa torban tokko keessa dhumaa jirti ijoolleen. Carqiidhaan wanni maramee kararra ciciisaa tun hundi reefka namaati. Dhiyoo tana torbee dabre gaafa an jalqaba gabbaasuu eegale makiinaan tasa garagale jettee afaan banaa turte warri faarsee bulaan kun hundi. Amma dhugaan gadjiinaan goda mixii seente, takkalleen gabbaatee social media kanarraan dubbattu. Akkanaan gabbaatee koriiderii faarsiti, akkanaan gabbaatee duula na filadhaatiif karaa bantee halkanii guyyaa afaan banti miidiyaa kana gubbaadha. Mee osoo mootummaan harka keessaa qabaachuu baate, shiftaan kun eessaa dhufeeti Baankii Daldala Itoophiyaa tolfatee, haala mijjeeffatee, kanaan namatti ergee kanaan nama saama? Akkamiin mootummaan waan kanarraa gabbee dubbachuu dhabe? Filmaata as deemu jiru kanaaf afaan deema dibatee namni lubbuun namaa dilli kun namatti hin mul'attu. Garuu namni tokko ka gabbee duula na filadhaa dura dhaabbate akkamiin beekee qabama? Akkamiin namni lubbuu namaa baasee fi ka lubbuu namaa ka lubbuun baatee fi ka lubbuu baasu jiru akkamitti hin beekamne? Eenyu sobdan? Eenyu sobdan? Taa'ee mootummaan miidiyaa kana, social media kana qoxaaxaree irra taa'ee eega halkanii guyyaa. Warri isa jala jiru bakka jiru miidiyaa kana qoxaaxaree taa'ee eega, waa hunda quba qabanii. Akkamiin lubbuu namaa dhumu jirtu tana namni quba hin qabne? Wal sossobuu dhiisaa. Gizee viidiyoo irratti dalaytan shiftaa jettaniin kijibina ijoolleen teenyaas. Dhugaa jirtu mootummaa harka keessaa qaba. Mootummaan uummatarraa nageenya uummataa eeguu dandeessisuu qaba. Biyya fedhe keessa mootummaan uummataan bulcha jee filmaataaf shakaru jiru tokko dhugaa uummataatiif ni dhaabbata. Hawaasa lafarraa dhumu jiruuf ni dhaabbata. Nuti ka dubbachaa jiru siyaasaa mi lubbuun namaatiif dubbachaa jirra. Namni lafarraa dhumuu hin qabu. Maali boo, hawaasni Harargee lafarraa bar dhume, ijoollee galgalaan daldaladheetiin galattee manaa baatu ganama reefka mana galchaa jiran. Carqiin maranii ijoollee mana fidaa jiran. Shifeerootii jijjiirtuu akkuma Shimallis, akkuma Abiyyi tana. Warra niin dalagadha jee manaa ba'u carqiin maranii mana fidaa jiran. Kanarra safaa taattaa lubbuu namaarra qoostaati. Share godhaa, viidiyoo kana hunda isaanii biraan gaha. Hin jiru wanni shiftaa jedhan. Shiftaan Baankii Daldala Itoophiyaa mijjeeffatee akka namatti ergatee nama xaraguu jechuun maal jechuudha? Eessa jira mootummaa shiftaa jettanii viidiyoo irra muudii qabattan? Waree. Waree walii geesse.